salaata. Saniifuu arra ulaagaa salaataa barachuu deemna. Waan salaataan duratti si barbaachisu. Shuruuxa salaataa gaafa jedhamu waan si barbaachisu osoo salaata hin jalqabin jecha. Shuruuxu salaati ulaagaan salaataa tis'atun sagali jettaan. Ulaagaan wanni salaataan dura si barbaachisu tis'atun waa sagalii jettaan. Sagalanirraa tokko al-islaamu islaama tayuudha jela. Islaama tayuudha. Namni islaama hin taane ni salaata hin salaatu. Jalqaba namni tokko yoo ka'ee sinii wajjiniin salaataa jee osoo islaamummaan qabatin dura maal jennaan islaama tahii jennaan. Ragaan gurbaan tokko ergamaa rabbiitti dhufee yaa Muhammad siin jaaladhaa jeen sigalee sii wajjiniin loluu barbaadaa jeen rasuulli maal jeen dura islaamawii jeen islaamawiteen naa wajji qabsooyita rasuula wajjiin dura qabsaa'uun maal ture islaamummaadha ture jechuudha. Salaatuudhaafis dura wanni dursu islaamummaadha jechuudha. Islaamaan manatti salaanni hin ta'u namni mattaba kaayyatee amantii biraa qabatee kabajaa teetiif yoo si wajjin jilba qabatee sujuudee ol ka'ee si wajji salaate salaata hin jennuun ispoortii godhe jennaan malee. Maaliif islaamummaan isaa hin jirtu waan ta'eef islaamummaaf ulaagaan si barbaachisu kan jalqabaa islaama tayuudha tokkoga. Kalammaffaadhaa wal aqluu je sammuu qabaachuudha je. Aqlii qabaachuu jechuun sammuu qabaachuu. Namni aqlii hin qabne maraataadha ka. Ati maraataadhaan gargar bayuu qabda. Namni maraataan ni salaataa. Salaanni isaa irraa hin qeebalamu. Maaliif sammuun hin jirtu waan ta'eef. Ati salaatuudhaaf maaltu si barbaachisa? Nama yaadu ta'uu. Namni yaada hin qabne namni sammuu hin qabne yoo salaates salaanni isaa irraa hin qeebalamu. Amma asitti gaa maraataadha keessaa baasuu deema laal. Aqlu guutuu namni aqlii hin qabne maali maraataadha jedhe. Sadaffaa hoo wattamyiizu jedhe waa adda beekuudha jedha. Waa addaan beekuu jedhe. Nama waa adda beekuu salaata. Namni waa adda hin beekne hoo maali? Ijoollee daa'ima jecha. Ijoolleen daa'imni ni salaatti. Yoo salaattee salaanni siidhaa irraa ol hin fuudhamu. Haadhaa fi abbaadhaa fi sawaabni isaaniif deema malee. Ijoolleen waa addan barin salaanni sii maqbuula hin ta'u. Yoo salaatte sawaabni haadhaa fi abbaaf deema. Saniifuu namni salaatu maal ta'uu qaba? Tamyiiz waa adda beekuudha je. Tabliiqummaa gaa bakka ballaqinsaa gayuudha gaa waa adda beekuu jechuun. Afraffaan waraf'ul hadasi wudu'a guuttachuu hadasa firraa fuudhu jechuun wudu'achuu jechuudha. وهو الوضوء المعروف وضوء أن يتعالى لا صلاة بلا وضوء جدا صلاة أصوم وضوء أنه إنك بلا موانت شنفانو وإزالة النجاسة نجسة وان وسخة وفي الراديم سيسو أي سرة بك سديرة تك أفتك لما قامك سدي إدو صلاة الرجج نمني صلاة ديمو بك سدي طهارته قبدي qaama kee tokko uffata kee lama iddoo salaata keetii sadi bakki sadeen tuni yoo xaharan taane salaanni kee hin jiruu jettaan sigalee saniifuu wa izaalatu najaasati najisa ofirraa deemsisuudha jela eeysarraa iddoo salaataa qaama kee botaa salaatarraa akkas hatti aanuhoo wa saturul awrati qaama kee sattarachuudha awraa dhokfachuu awraa gaafa jennu bakka banachuun hin taane jechuudha. Warrijaal wannisaa'u kullu badanihaa awraa. Cufti qaama isiituu dubartiin awraadha je yeroo salaatu. Illaa wajhahaa fuula isiitii fi shanacha isii malee. Fuula isii banattee salaatuu hin dandeettu dubartiin. Waan fuula isii hin ta'in qaamni isii muluun miilasii guutuun qaama isiitu awraadha je sattarachuun dirqamaa je. Awraa sattarachuu kun akkasi. Ayyee dhiirti ammoo maa bayna surrati warrukba jilba isaatirraa haga gartee handhuura isaa gubbatti dhokfannaani khalaas salaatuu hin danda'a. Garuu ceekuu isaa tikaashaa ceekuu isaa gubbaa waa buufachuun barbaachisaadha jedhan malee.
akkasi dhugaa yeroo salaataa baana yeroo salaata ala ammoo dhiirti duyda isaa banaa godhee garaa isaa handhuraa ol banaa godhee deemuu ni danda'a halaas qoma isaa kana daratti isaa kana akkana dhiibaa yoo akkana karaa gubbaallee deeme uma danda'a garuu ati hin bareeddu malee ati wadukhulul waqti je yeroon salaataa gayuudha jemmas ulaagaa salaataa irraa salaatni fakkeenyaaf yeroo amma dhaabbattu kana amma nu biraa halkan sa'a 3 walakkaa ta'utti jirra amma yoon ka'ee subhii salaati intaa subiin inta'u maaliif yeroo siitii malee sigalee yeroon salaataa wadukhul jechuun seenuudha alwaqti yeroon seenuudha je ulaagaan salaataa osoo yeroon hin seenne salaanni hin jiru waan ta'eef ulaagaa salaataa irraa yeroon salaata sanii seenuudha je ammaasoo wastiqbaalul qiblati je qibla garagaluudha je qibla garagalu osoo qiblaa beeytuu baanagaa qiblaan asiin achi deebanii salaatan osoo qiblaa beeytuu yoo isin gamana deebite salaanni keen tayu salaanni qiblaa beekuudhaan malee hin tayu jechuudha gara qiblaa deebi'uudhaan maletti saniifuu kan 8ffaadha wastiqbaalul qibla gara qiblaa gara makkaa deebitee salaatuudha je wanni salaata namaa bareechu wanni salaataan dura barbaachisu kana je kan dhumaa wanniyyatu niyyachuudha je salaanni niyyaa malee hin ta'u waan ta'eef niyyachuu hogguu jennu laa bitalaffuzi afaanin dubbachuudhaa miti qalbii teetin irra geessinaa niyyaan sanuma والنية بيصلي فرض الصلاة 4 ركعات لله هذا بدعة ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم كوني بدعة لا كما ربي ران أصلي فرض الصلاة يعني نية تجعل سنجتو نية يجون صلاة بيغو جتو ملا زورين صلاة الجرا عصرين صلاة الجرا مغربا صلاة الجرا صبحين صلاة الجرا صلاة الجرتو بي إذا صلاة ديمت بينان هذا هو النية يعني niyyaan isuma kanaa jechuudha. Tole kana dhugaadha kana. Sagalan amma dubbanne kana tokko tokkotti amma adda baasee zarazzaruu deema quba qabaadhu. Insha Allahu ta'ala shartii salaataa